السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليان خيري بكيوتو السلام عليكم سنين جنة أما اللي السلام عليكم سنين جنة إيغا سلامة دعائي تاتيفو إرد بني دعائي ولي قدوم برباچسا ربي ور دعائي نساء ولي تقبلمت ربي نها قدو guyyaa gaafa gartee rabbii wal qunnamnuu sanillee gartee rabbiin salaamun alaykum udkhulul janna rabbiin illee gartee salaamataa jedha garboottan isaatiiti yawmal qiyaama yawmul mawcid guyyaa ballamaa san yaa jara keenya guyyaa ballamaa rabbul aalamiinaadhaan wal gayan san wamaa huwa almawcidu alladhii yanbagii an nastacidda lah ballamni gartee ittiin qophaa'uu qabnu sun ballama qaba namni hundinuu duniyaa irrattillee ballama jabeessa ballama gartee mootummaa wajji qabu jabeessa ballama saahibaa wajji qabu jabeessa ballama akkaan isatti hatattama taate jabeeffata laakin mawcidunaa ma'a allah laa budda minhaa yaa ikhwatii fillaah ballamni rabbii wajji qabaachuu qabnu ballama jajjabdu qaala jalla wacalaa quraana keessatti rabbi maal jee إنما توعدون لواقع بل لم نقرتي إسر ربي وجهك أبدا بل لما ججبدو ويا قياما اتلفو جراتنون ونجد ربي كين سبحانه جل جلاله وعز شأنه بل لم نسنبلين إيمانا قال تبارك وتعالى إن يوم الفصل كان ميقاتا قيانا قرتي أدبهن ساسون قيا ساتي نسي مرتاهي guyyaa ballamni rabbii wajji qabdan sun jajjabaattuu je ballama sanii qophoynee jirra namni walii ballama ni godha laakiin osoo hin gahin hanqatuun ni mala yaa obboleeyyan kiyya laakiin ballama rabbii hanqatuun hin jiru kullu minnaa sayalqaa rabbahu yawma alqiyaama rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa bareedaa keessatti maal nuun jedhan يوم القيامة قرتني ما من أحد إلا وسيكلمه ربه ربي كيسن قويا قياما هاسف سيف تمله نفتو ترجمانة تكملت هيكا تكملت ستو ربي در الآبته رب العالمين كان كيتي وجهها سئه ربي وان سقافة جواب جرات تلك الموعد بل لما تنقو يا سني وبليين إيمانا أكما ربي جي إنما توعدون لواقع إنما توعدون لصادق فإذا النجوم طمست وإذا الجبال نسفت وإذا السماء فرجت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل ليوم الفصل يوم يجمع الله الأولين والآخرين ويا ربي والردراتي والربودا ولك به هند إسانيتو قرت إسان دبسو جراتو موعدنا مع الله لا بد أن نلقى الله تبارك وتعالى المنا ما هندنو ويا قياما قل لا لفا فما جاء الرسول ربي عليه الصلاة والسلام نمني tokko gartee ka uffata fudhatu hin jiru nabi Ibraahimiin duratti nabi Ibraahimtu dura uffata fudhata hundi ilma namaatu akkuma rabbiin quraana keessan nuu ibsee maal jedhe يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون سبحان الله guyyaa namuu qabriidhaa dacha'ee lafaa yaa'u guyyaa namuu qabriidhaa ka'ee lafaa yaa'u san guyyaa isin rabbii keessanii wajjin wal qunnamtanu yawma alqiyaamaa jechuu allahu tabaaraka wa ta'aalaa haadhaa yawmu lfasli jama'anaakum walawwaliina jee bar guyyaan irraa guyyaa gartee namni adda bahu eessatti adda baha fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi ssaciir وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا كن عندك أن يا ربي جتيغا فتا لأصحاب اليمين كور مرقاتك جي ربي قدان ور مرقا qooda isaanii tolchee rabbiin qananii gurguddoodhaan isaan eegaa jira ati warra kami laata ani hoo warra kami laata yaa rabbii kiyya qophaahuun irra qabla almawcid osoo guyyaan ballamaan gahin qophaahi gara mirgaa gori gara bitaa inuu hin millatin maaliif gara bitaa millanne maaltu gara bitaa jira yaa jarana وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. ما لبس البتنكن إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ورب تانو ما سلبتني مال تقود كيسنا كان سلبنا سنقول جرى ربي قدان مال تاني سلبتن جنان في سموم وحميم إبدا قبان إسا جبا كسمين إسا أكنا جرب نجي ربي قدان وظل من يحموم قادس هماجي لا بارد ولا كريم لا كبجان قبو ولا والله رحمة قبو جي قادس أكم جنان قادس جهنم نربي والقبا كوري والقبا كوري والدكان السيبر قبتني قبتني وري جهنما أغرتني قادس بربانا قبنا تقوافورا فدنا جنان مال جري ربين قادس بربادو. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين. لا حول ولا قوة إلا بالله. قادسة قرتي نقا سنين قمني قادسة خيري سنين قمني تديما جين يو إساني بدأ قبابا كيسا بهاني قادسة دكنا إبدي والنياتي والدكنا سينا إبدي إبدي جعلو تسينا جتشو لا بارد ولا كريم جين. مالي يا رب جنان إنهم كانوا قبل ذلك مترفين ورا قرتي بشننا تراني برجين ورا ربي فس قرآن فس رسول فس صلاة فس حجاب فس رقا دبتو فس نما خيري يادو فس بوتان قبنو جي ربي قدام لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين ويكنا قفا جي ربين وكانوا يصرون على الحنث العظيم بدي قرقود دورتي بشننا تراني جي xiqquma tokko rabbiif qaanyii dhabani xiqquma tokko rabbiif saalfii dhabanii barjeen kana jazaan isaanii ja rabbiin ashaabu shimaaliin rabbi sin godhin. Maaliif rabbiin mu'minoota irraa dubbatee nama banii aadam ta'ee duniyaa keessa jiru sadiumarraa dubbate rabbiin. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. gaafa gartee dachiin buqqaate gaafa tabbi lafaa dhabamte gaafa gartee qiyaamaa hammeenya irraa dachiin cicciramtee lafaa kaate dhukkeedhaan dhabartee qilleensi bubbee irra dabartee dhabamte isin gaafa san namuma sadii je rabbi. Maali sadeen sun yaa rabbi jennaan waasxaabul maymanati maa asxaabul maymana warra mirgaa yaa warra mirgaa numa tolte hireen keessan milkooftan jeen waasxaabul mash'amati maa asxaabul mash'ama yaa warra bitaa numa salphattanii maaltu isin salphise kana hunda maa kitaabni isiniin buune shari'aan isiniin dhufne ulamaatu isinit callise nabiyyootan arganne dustuura seera bulmaataan qabdanu ka irra jiraattan maal taatanii salphattan. Laa ilaaha illa Allah. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال أكما جنسا وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة إيغسي مود إيرا كان جالتو جرى يا ربي قدان والسابقون السابقون صدف بر والسابقون السابقون إيري غرتي هركا مرتين تيني درغميد أنجباتي غم ربي تچتر كامفتي أولئك هم المقربون والسابقون السابقون أرجتي warri dhugumaan agartee akka rabbiin isaanii ibsetti rabbi waa hedduu ibsee bar quraana keessatti darajaa jannataa si ibse inna labraara lafii naciim wa inna alfujjaara lafii jahiim yaslawnahaa yawma addiin fixee si ibsee waan isaan ta'an lafa kaa'ee kaa'eetti maal jee wafii dhaalika falyatanaafasi almutanaafisuun dhiirri wal dorgomtu kunoo wal dorgomaa jennaan in hidhattee kaatee mee dhiirri والسابقون السابقون أولئك المقربون. سورة الواقعان أجائب سين قبدرة إيرا سدينين جل قبده إيرا سدينين في التبر سورة ملين إيرا سدينين تمرت مال جتيت أمرت سبحان الله ربي سبحانه وتعالى تمر آياتك نرت اللي مال جديد دبته آية سا أجائبا بريدا كان كيست جتشو ربي سبحانه وتعالى مؤمنو تغرتني والسابقون السابقون أن جمريتي أولئك المقربون وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال يكما جدسا ورسل بنال لجي ربي سبحانه وتعالى بكسل بناء إسان قبسيسي جين يصلونها يوم الدين وياك يا ما سلبنا سن ركبان qabachuu jiraatani ja Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf agartanii duuba Rabbii wajji ballama qabnaa. Ballamattiin nama garii suuta suutaan keessaa guuraa jirti. Guyyaa ballamaa kana yoo abbaan ufumaa yaadate malee, alaarmiin iimaanaa yoo si kaase malee, wanni si dammaqsu hin jiru. Kullu nnaasi naa'imuun, namni cufti hirriba keessa jira. Wa idhaa maatu intabahu, yeroo sakaraatal mawtiin dhufte ha jedhanii lafaa ka'ani, yeroo dammaquun isaan hin fayyanne dammaqanii jira Rabbiin guddaan. Kanaaf Rabbiin mu'minoota isatti deebi'e san, assaabiquuna assaabiquunaa san, sakaraatal mawtii irraa qabee simannaa jammare. Rabbiin sakaraatal mawtii isaan seenanii jennaan simannaadhaan Rabbiin itti dhufe: yaa ayyatuha nafsul muxma'inna fi ddiini wal iimaani wal ihsaan, ajaja nu sii kennine guuttattee, achirratti ruuhiin sabattee, qalbii gartanii kan kee iimaanaan guutte, jismii kan kee xa'aadhaan guutte, arraba kee zikriidhaan guutte, kottu jedheen sin simadhaarra. Maal gootee simatta yaa Rabbi guddaa jennaan, fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannatii. Saalihoota gaggaarii, warra gartee nabiyyootaa, warra siddiiqotaa, warra saalihootaa achi seenaa siniin jedheen turre an jeen. Maaliif yaa Rabbi? أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. مالجد وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله. كانت ترى فضل ربي سن جرسني وجن صاحبهم من أكم تلتجي مالتا يا ilmaan آدم جين warra saalihoota, siddiiqota, nabiyyoota, rasuulota, shahiidota gaggaarii, ulamaa'ita jara sanii wajji qubadhaa isinin hin jenne jeen. Ee jette warri nafsiin qubatte dhuftee jennaan, yaa ayyatuha nafsu lmuxma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya, raadiyatan minnii bimaa katabtu laki min aljanna, waanan jannata sii kenneefi waanan sii araarameenillee gammadii jeen. Mardiyya ammallee gartanii narraallee jaalladhu, sirraallee xa'aa jaalladhe, ibaadaa kee taqabbale jedhaan muumintoota bar kun. Kanaaf dhiirri gartanii guyyaa ballamaa san qopheeffatte akkitti qopheeffatte akkana jechuu ashaabul yamiin taatee qopheeffatte yaa obboleeyyan imaanaa. Kanaaf nuti arra eessa jirra? Kanaaf duniyaan agartee daarul guruur jedhan. Shayxaanni illee maqaan isaa guruuri, addunyaan illee guruuri. Yaa ayyuha nnaasu ittaquu rabbakum, yaa ilmaan namaa Rabbi sodaadhaa jee Rabbiin. Inna zalzalata saa'ati shay'un aziim, cinqiin guyyaa qiyaamaa waan hamtuun nama eeggataa jee Rabbiin guddaan. Kanaaf guyyaa gaafasii falaa tagurrannakum alhayaatu addunyaa walaa yagurrannakum billaahi algaruur. Jireenyi duniyaa gartee shahwaan isii, siyaasaan isii, duniyaan isii, qabeenyi isii isin hin gowwoomsini. Shayxaanichillee gowwoomsaadha, abbaan gowwoomsaallee isinitti hin dabalamin. Anarran isinii himaa, of eeggadhaa jaa Rabbiin guddaan. Kanaaf guyyaa ballamaa dagatame. Ballama wal yaadachiisuu dhufne guyyaa irraa. Ballamni Rabbii ni jira. Ganama ta'ee galgala ta'ee hin beeynu, dafxaadha karafee achitti hafu jira. Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtihaa, yeroo garii raffiseetiin achi keessaa fuudhaa jira Rabbiin guddaan. والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. Haga guyyaan isaa geessutti kai rizqii funaannadhu, meechi deddeemi, guyyaan keen geenye jennee garii hirribaa kaafna je. Wallaahi Jarmanitti gaaf tokko galgala gartee walgayii muhaadaraa borii sheeyni dhufanii ni qopheeffanna jedhanii komiteen agartanii walitti qabaman. Tokko gartanii komitee keessaa waannaadha, galee rafee hin kaane. Ulaa cabsanii fuudhan, siree isaa irratti hafe. Muhaadaraa keenya dhiisee muhaadaraa ka Rabbii dhaqe. Yawmal mawcid, guyyaa ballamaa kaantu ga'e. Guyyaa ballamaa geenyaan ballama deemee bar. Qaxaroo namaa si hankaakseet, qaxaroo namaa si hanqisee, qaxaroo ofitti si yaama. Guyyaan qaxaroo Rabbi laa yastaakhiruuna anhu saa'atan walaa yastaqdimuun. Durallee siin buusu, boodallee gartanii sin hambisu. Daqiiqaan kee dhumnaan, let's go, kai nu yaas, khalaas, dhumatte dubbiin jechuu. Kanaafuu gartee obboleeyyan imaanaa, mee guyyaa ballamaatiif hin dhufe har'aa. Nu hunda ballamata eeggataa. Yaadachuun mu'mina fayyaddi, yaadachiisuun mu'mina bichaa fayyaddi. Wadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhshaa. Namni sodaan qalbii isaa keessa jirtu gorsa keetti ni fayyadamaa jee Rabbiin. Yaa Rabbi, gorsatti nu fayyade. Ka dubbatuuf katti dubbatamullee yaa Rabbi waliin nu fayyadi. Yaa Rabbi warra milkii nu taasis. Guyyaa ballamaatti yaa Rabbi nu qopheessi. Khayrii addunyaaf akhiraa waliin nu qabi. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وجزاكم الله كل خير.